Akkam jirtu daawwataa fi hordoftoota sagantaa Galoo Show. Akkuma isin beektaniin torban keessummaa qabadheesni dhiyaachuun kun yaadatama. Har'as keessummaa tokko nama jabaa, nama waaqayyo dhaloota kanaa fi qorichuma gadi kaase. Qoricha jechuun isin galaga nama cimaa jechuudha. Paasterii mana barumsaa Bible College irratti abbummaatii geggeessaa jiranii isaan utuu hundeessa jechuun arginu karaa biraa. Garuu abbummaatii itti gaafatamummaa fudhatanii dhaloota kana barsiisaa jiraachuutiin beekamu. Pastor eenyu jentan pastor Urgeessaa jedhamu ni beektu yaada qaba. Maayinni kolleejjii isaa jettan immoo Wisdom Bible College jedhama. Baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu eegdanii. Waamicha keenya kabajuutiin tole jettanii gara istiidiyoo keenyaatti argamuu keessanii maqaa daawwattoota kanas isin galateeffachaa. Mee gara yaadama keenyaatti isin dabarsina maayinni jennaani pastor Urgeessaan kun egaa eenyu jedhanii daawwattoonni na gaafachuu danda'u. Ani pastor Urgeessaan nama akkasitti qoshee ofii suuraa kaastu jechuudha. Tole egaa ani maqaa koo Atumteetta soortuu waldaati barsiisaa kolleejjiiti seenaan koo gabaabaatti kana fakkaata. Baay'ee namatti tola. Akka yaadaatti anumtiyyuu mee paastoriin faayisatti filatanii eessaa kaasanii ta'anii eessatti ergamanii jennee yaada baay'ee kakaasurraa maaliif namoonni baay'inaan waan isin beekanii fi kolleejjii kan hundeessuun keessan sababuun isaa maayini? Kolleejjii Gaarsi Wisdom sababiin hundeessineef kolleejjii kan otoo hundeessin dura kolleejjii garaagaraatti barsiisaa tureera. Victory Bible College'itti barsiiseera. Akkasuma kolleejjoota garaagaraa irratti affeerramee barsiisaan ture. Sababiin guddaan kolleejjii kana akka banuuf mul'anni keessa koo bulee ka'eef otoon gara kolleejjii dhaqee hin baratiin dura barumsa macaafa qulqulluu barachuu baay'ee waaqayyoon kadhachaa ture. Gara jalqaba bara 90, 92, 93 kana keessa barachuudhaaf fedhii guddaan qaban ture. Baadiyyaa irraan tajaajila yeroo sana kolleejjii barachuu yeroon barbaadutti gaafachaan ture namoota baratan. Baay'ee ulfaataadha gisee sana barachuun hin danda'amu. Carraansaa dhiphaadha yoo karaa waldaa kenname. Lammaffaa immoo akka dhuunfaatti yaaddamu. Iskoolaarii yoo ta'e hin ala jechaadha. Kanaaf waaqayyoon kadhachaatiin ture. Baay'ee waaqayyoon kadhachaa ture. Dheebuu guddaan qaba. Yeroo tokko namni tokko Finfinneedhaa tajaajila bakkeen naannoo ani jiru dhufa. Namni kun macaafa qulqulluu barateera waan jedhaniif odeeffannoo akkamitti akkam barachuu danda'u gaafachuuf fagoorraan deemee dhaqee konfiraansii nama kanaa hirmaadhe. Gaafaan hirmaadhee gaafadhu. Baay'ee ulfaataadha. Namni si gargaaru rispoonsera qabda yaada akkanaa naa kaasanii yaada kana isaan irraa odeeffadhee galee baay'ee waaqayyoon kadhe. Waa tokko jedhee waaqayyoon kadhe. Yaa waaqayyo carraa naa laattee yoon baradheen carraa argadhee yoon baradheen namoota kaan namoota fedhii macaafa qulqulluu barachuu qaban dhuunfaadhaan illee nan barsiisan man jedhutti waadaa galeera. Waaqayyoof haa galatu. Waaqayyoo to baay'een turin karaa garaagaraatiin na gargaare iskoolaarii sanas naa kennee deemee akkan baradhu na taasisee mul'anni kun gisee sana na keessa ture jechaadha. Mana barumsaa Viktoorsitti barsiisaa turtanii akkuma kaastaniyyuu muuxannoo tajaajila qabdan irraa kan kennamu waamicha keessan wajjin wal qabata achi deemtanii barsiisuun keessan maal karaa kamiin deemtan maaliif yeroo baay'ee namoonni gaafa kana kaasanii nama firaan yookaan immoo nama namaan akkas ta'a jedhamee yaadama. Mee gara kolleejjii Bible College'itti kanatti immoo gaafa dhufnu akkam ture adeemsisaa? Adeemseen ittiin gara kolleejjii taadha deemee barsiisuu danda'eef durumaa kaasee mul'anni garaa koo keessa jiru barsiisuudha. Waltajjiitti otoon ol baheen tajaajiliin bara 86 garee faarfattootaa keessan ture. Daa'ima xiqqoo ta'ee. Hamma faarfannaan ga'utti macaafa qulqulluu fudhadhee dhaqee barattoota teenye gaaffii macaafa qulqulluu wal gaafannaa sinan barsiisan jedhan. Wantanii kun jiru dubbisuu irraa huwaaf jechaadha. Yeroodhuma sanaa kaasee nu barsiisaa naan jedhu ijoolleen baay'ee barsiisuutti garaan koo na guuttama ture. Jaalala waaqayyoo ta'ee booda gaafan baradhee jedhus garaa koo keessa kan kaawwamee jiru isuma kana ture. Mul'atuma koo keessa koo jiru sana waaqayyo walitti fidee isa gubbaarratti affeerramee karaa balbala sanaa bahee barsiisuu danda'e jechaadha. Keessuma keessa waan jiruuf? Keessa koo jira. Waaqayyos duraan dursee baay'ee
natti dubbachaa tureera daa'imummaadhumatti. Akkan barsiisaa macaafa qulqulluu akkan ta'u akkan hojii soortummaa hojjedhu hiikumti isaallee gizee naan galletti daa'imummaadhumatti illee ergaan natti dubbatamaa tureera waan akkasiitiin. Garuu fedhii kana keessa kootti guddachaa deeme booda caalaatti. Fedhiin kanaa gaafa guddachaa deemu maal hojjetta yeroo itti waldaan jettetti waldaa guddaa tokko gubbaarra taa'ee tajaajiluu irra namoota macaafa qulqulluu barachuu barbaadan nama 2 haa ta'u nama 3 haa ta'u fedhii kanaatu garaa koo keessa keessumatti gisuma waldaa keessa ture tajaajiltoota deeggaruu sappoortii godhuu haala mijeessuu fi waan akkasiitu baay'inaan garaa koo keessatti natti dhaga'ama ture. Baay'ee namatti tola. Mee kaayyoo banuu keessan maal egaa? Amma egaa akkaataan kan Musaa banuu keessanii fedhii keessan wajjin wal qabataa Waaqayyoo kadhannaa keessan dhaga'ee balbaloota kanas banuu irraa kan ka'e gara kolleejjii kanaa hundeessuutti dhuftanii kaayyoon hundeeffama kolleejjii kanaa maali? Kaayyoon hundeeffama kolleejjii kanaa akka nama dhuunfaatti kolleejjii tokkotti qacaramee barsiisuu nan danda'a. Haa ta'u malee fedhiin namoota macaafa qulqulluu baratanii Waaqayyoon tajaajilu immoo namoota baay'ee fedhii qaba. As keessatti immoo ulaagaa baay'eetu wanti nama daangessu jira. Humna dhabuun jira waan hin deemanii baratanii magaalaa dhufanii mana kiraa fudhatanii taa'uuf. Baay'inaan manni barumsaa magaalaa gurguddaarra kan jiru. Gara baadiyyaatti gadi bu'anii iddoo giddugala leenjii godhanii kennuun barbaadan. Namoonni baay'een dhufanii barachuu hin danda'anii tokko kolleejjii kana gadi buunee bakkee tajaajiltoonni baay'een argamanitti nama akka kolleejjii keenyaatti namni 15 naannoo tokkotti barachuu danda'a hoo ta'e nuti barsiisota erginee gatii kanfallee iddoo sanatti maatii isaanii bira ta'anii waldaa tajaajilan keessa ta'anii tajaajiluu danda'u. Yaada jedhu mul'ata kanaani kan kaane jalqabuma duraa akkuma dura isinitti hime waa tokko jedheera otoon gara mana barumsa macaafa qulqulluu deemee ofii kootiif hin barati. Akka nama wareega tokko wareeguutti dura Waaqayyootti waa tokko dubbadheera. Ani carraa argadhee yoon baradhe naannoo baadiyyaatti bahee iddoo giddu galeessa ta'ee gubbaarratti nan barsiisa namoota waan an baradhe nan hiraa nan kenna yaadan jedhu inni guddaa mul'anni garaa koo keessaa dura bulee kanarratti hojjechuun qaba kanan jedhu kaayyoo kanaanan mana barumsaa kana eegallechaadha. Fedha Waaqayyoo ta'e toon barachaa jiru otoo baanee hojii kanan hojjetiin Waaqayyoo yaada kana garaa koo keessatti baay'ee guddisee na keessa bule. Barattoota yeroo sana wajjin hin barannutti baay'ee himaan ture. Amma yeroodhaaf baanee bootaa garaa garaa tajaajiluu dandeenya. Booda garuu nama muraasa haa ta'u baay'ee haa ta'u kolleejjii jedhamee maqaa guddaa qabaachuu haa baatu iddoo leenjii giddugalaa bakkeetti tajaajiltoonni baay'een baratanii ba'anii bu'a qabeessa ta'an bannee barsiisuu qabna jedhee yaada kana dubbachaatiin ture. Kaayyoon keenya inni guddaan akka namoonni baay'een beekumsa Waaqayyoon tajaajilan humna kan hin qabne dhufanii magaalaatti kan hin baranne naannoo isaaniitti mana barumsaa akka argatan beekumsa dhugaa macaafa qulqulluu baratanii akka tajaajilan mul'anni koonni guddaan kaayyoon inni ka'eef kanaaf jechaadha. Odeeffama sana wajjin wal qabsiisnee gaaffii tokkotu jira maanni akka komii alaan jirutti boitti bu'insa nama dhuunfaa yookiin immoo dhaabbilee dhuunfaa iddoo turtan wajjin wal qabata kolleejjii kana banuun paastarii faan jedhamu komiin garaa garaa ni jira. Inni kun ammoo dhugaadha. Sababa achi walitti bu'ee fi akkuma aarii wayii dhufee nuuf bane wayii immoo kolleejjii kana bane malee an jedhamu jira gaaffiin sun wayitti dhabinsa keessaniif sababa maaltu jira? Namni illee akkuma dhagayeettis dubbachuu danda'a. Walitti bu'insi yoomiyyuu bakkee kamittiyyuu hojii hojjetamu keessatti numa kaafama. Inni jira bootaa garaa garaatti bakkeen deemee tajaajiletti. Isa hundumayyuu bira dabarree hojii Waaqayyoo hojjechaa turre. Inni guddaan kanani bahee kolleejjii kana baneef walitti bu'insaan miti. Nda'uun warri wajjiniin hojjechaa turre amma waggaa 2 amma waggaa 3tti naa bilbilaa turan wajjiniin akka hojjennu jijjiirraa bootaatiin kanan wannoo jedhee deeme duraan dursee namoonni itti me jira. Bahee bal'inaan hojjechuun barbaada. Magaalaa baadiyyaa irratti illee gadi buunee hojjechuu qabna. Dirqama magaalaa gurguddaa gubbaarraa teenyee barataan achitti dhufu jennee eeguu hin qabnu. Yaada jedhu kana dhiyeessaan ture. Yeroo magaalaa laqamtee Victory Bible College
keessa barsiisaa turetti iddootti barsiisaa kolleejjiin jedhe malee Wallaggaa yuunivarsiitii barattoota barataniif bifa isaanitti dhiyaatu. Horii baay'ee ittumaan mana kiraa waan fuunu barataa kan falchiifne gara barataa baay'ee achitti barsiifne eebbifneera. Barattoonni sun amma kaan sababii hojiitiin hojii mootummaa qacaramanii bootaa gara garaa deemaniiru. Baay'ee kan na gammachiisu kan waldaa dhaaban jiru bakkee deemanitti waldaa kiristaanaa kan tajaajilan jiru. Barumsa isaaniillee sadarkaa itti aanutti kan itti fufan jiru. Yeroodhuma sanaan kolleejjiitti beeksiseera. Haa bal'atu. Waan tokko waan hojii waaqayyoo dhiphisuu caala bal'isuu namoota baay'ee biraa akka ga'u gochuu bal'ifnee hojjenna deemnee magaalaa gara garaatti mul'anni na keessa guddaadha. Mul'ata guddaa kana namoota biraan dhaqqabsiisuu qabna deemnee leenjisuu barsiisuu akka namoonni immoo ba'anii hojjetan gochuu qabna yaada jedhu durallee dhiyeessan ture. Kolleejjiidhuma jiru keessatti illee bakkee baay'eetti isaa wajjiniin hojjedheera. Hin beeku waggaa 2 waggaa 3 yeroo irratti fudhannee kadhannee waan baane malee waan nama wajjinii wal lollee dhimma walitti bu'iinsaa wajjinii waliin qabatu. Mee haa ta'u al tokkoon gara duubaatti deebisama inni ammuma kan dubbattanii namoota nu barsiisne keessaa namoonni baay'een gara hojii mootummaatti deemaniiru kan jettanidha. Gara hojii mootummaatti deemaniiru kanan jedhe barattoota yuunivarsiitii otoo barachaa jiranii nu biraa immoo dhufanii baratan. Barumsa akaadaamii barachaa jiru otoo barumsa sana barachaa jiranii dhufanii wiikendiidhaan galgala barachaa turanii. Inda'uum barataan keenya tokko Wallaggaa yuunivarsiitiirraa kan barachaa ture hojii mootummaatiin ramadamee Beenishaangul Gumuz keessa dhaqee galee ture. Barataan kun utuma hojii mootummaa hojjetu waldaa kiristaanaa tajaajilaa waldaa hundeessaa iddoo giddugalaa leenjiillee qopheesse achi keessa gara barattoota nama 20 olii eebbisiifne isa wajjinii. Isa wajjinii nu jechaadha. Naan akkasitti hojjetan jiru. Naannoo fagoo gara Boorana keessa naannoo Muyyaalee kan deeman jiru. Boota adda addaatti kaan ogummaa mana yaalaa kan deeman. Na bu'aa guddaa buusaniiru. Namoota baay'ee bira dhaqqabuu qaba dubbii waaqayyoo. Kana wajjin wal qabsiisee maal kaasuu barbaadanii amma sadarkaa digiriitti barsiisaa jirtu. Manni barumsaa kolleejjii Wisdom Bible kolleejjiin kuni amma digiriitti barsiisaa jira. Namoonni isin biraa baratanii hojii mootummaatti gaafa bobba'anii mootummaan akkamitti dookumentii isin barsiisanii fudhata? Dookumentii kan keenyaan otoo hin taane barnoota akaadaamii kan baratan jechaadha. Digirii kanuma manni barumsaa mootummaarraa kan baratan malee isaan keenyaan miti. Isaan keessatanii ta'uu fudhachuu danda'u? Isaan keenyaatiin waldaa kiristaanaa fudhataa muuxannoo jireenya isaaniitiin argatanii fi ga'umsa argatanii waldaa kiristaanaa tajaajilu. Yaadni akkasii waan jiruuf yaada kana kaasa dabalataanii. Yeroo ammaa kan immoo manni barumsaa macaafa qulqulluu yookiin kolleejjiin garaagaraa kan iddootti macaafni qulqulluu barsiifamu baay'inaan utuu jiru qulqullinni tajaajilaa immoo gadi bu'ee jedhamee hamatamaa jira yookaan baay'ee gadi bu'aa jira jedhamee kaafamaa jira yaadni kuni. Inni kun maal isinitti fakkaata? Maaliif teettanii moo yaaddu kana? Iddootti Bible kolleejjiin babal'ateetu jiru. Utuu kun hin jiraatiin iyyuu qulqullinni tajaajilaa sirriitti jirama. Maaliif jennaan gama faarfannaatti yoo kaastan faarfannaan dur afedhama. Gama kadhata garaagaraatiin lallaba garaagaraatiin barsiisa garaagaraatiin inni amma akkas ta'e inni amma akkas jedhameetu sababni garaagaraa irratti kaafamaa jira. Utuma akka ammaa kana manni barumsaa kolleejjii macaafa qulqulluutuun babal'atiin jechuudha. Dur afee qulqullinni tajaajilaa jedhamee gaafamu komiin akkasii kun jiraachuudha. Amma garuu utuu manni barumsaa macaafa qulqulluu iddoo iddootti babal'atee jiru. Rakkoon gadi bu'iinsa tajaajilaa kun maal jettanii kaastu kana? Kun dhugaa qabatamaadha. Waan lafarra jiru. Manneen barnootaa baay'inaan jiru. Amma baadiyyaatti, amma magaalaa baadiyyaatti galee banamee jira kolleejjiin adda addaa. Kaan bifa distaansiitiin barumsa fageenyaatiin kennamaa jira. Kaan immoo qaamaan iddoo giddu gala leenjii adda addaa jira. Ta'ullee qulqullinni tajaajilli waldaa kiristaanaa gubbaatti kennamaa jiru hir'achaa deemeera. Sababiin isaa inni guddaan akka yaada kootti ijaa manni barumsaa macaafa qulqulluu baay'atee miti. Tokkoffaan namoonni dhaqanii baratan, namoota mul'ata qaban, namoota waamicha qaban, namoota waaqayyoon tajaajiluu barbaadan
ta'uu qabu. Yeroo tokko tokko maaltu jira barnoota biyya lafaallee kufanii taa'urra kana baranna kan jedhan jiru akka filannoo godhanii. Jireenyaaf namni tokko barachuu hin danda'a yoo tajaajiluudhaa baate. Jireenyaaf yoo barate namni waa baay'ee fayyadama. Kan hin tajaajille namoonni baay'een amma sadarkaa olaanaatti kan baratan jiru. Baradheeraa qabaa. Dokumentii isaa qabaa. Dippiloomaa qabaa. Digirii qabaa. Jedhanii yeroo tokko tokko waldaa kiristaanaa gubbaarraa waraqata koolleejjiidhaa baratanii fudhatanii ba'anii waan akkasii baradheen jira qacaramuu danda'a sitti jedhanii waldaarra deemanii kan gaafatan. Waraqata sobaan hojjetamee jiru. Baratee iyyuu haa ba'u. Haa ta'u malee inni kun qulqullina dhoowweera. Kaayyoo maaliitiif barate? Namni mul'ata qabu, namni waamicha qabu dhaqee barachuu qaba. Tokko namoota dhufanii baratan gubbaarraa agarra tajaajiltootuma mataa isaanii jireenya isaaniirra. Lammaffaa immoo manni barumsaas manumti barumsaa koolleejjiin adda addaa dhaabbatee jiru. Barumsimti mana barumsaa macaafa qulqulluutti kennamaa jiru qulqullina hangam qaba. Maqaa otoo hin taane maqaa dippiloomaa digirii maastersii maal jedhamu otoo hin taane hammam qulqullina qaba. Maqaa koolleejjiillee kana sana jedhee woon kaasuudhaa baadhe. Namoonni koolleejjii macaafa qulqulluuti eebbifamne kan akkasiiti maastersii qabna namoonni jedhanii dhufanii maal qabdu asitti barachuu barbaanna jedhanii dhufan jiru. Lakkii nuti dippiloomaa qabna, digiriis hin qabnu, maastersiis hin qabnu yeroo itti himne jira. Jijjiirama jireenyaa barattoota gubbaarratti ta'e irraa kan ka'e meekoottaa baradhaa jedhanii namoonni maastersii qaban namoonni lama deebi'anii dhufanii dippiloomaa nu biratti barataniiru. Sagalee Waaqayyoo amma barree kan jedhan jiru. Maaliif ta'e kun jedhee gaafan gaafadhu. Jarreen kuni barumsa biyya lafaatiin digirii qabu akkaadaamiidhaan. Waan digirii qabaniif kan barumsa macaafa qulqulluu dhaqanii maastersii baratan. Afaan Ingiliffaatiin jechaadha. Waa'ee macaafa qulqulluu bu'uura waan tokko hin qaban. Bu'uurri isaan baratan wanti isaan beekan hin jiru. Isaan iddoo sanatti waa'ee riisarchii hojjechuu waan adda addaatiin biizii ta'anii waanumti galeef hin jiru waa tokkollee. Kanaaf deebi'anii egaa dippiloomaa baratanii booda amma macaafa qulqulluu baree namni jedhee jira. Yeroo tokko tokko qulqullinni akkaataa nuti ittiin fudhannee barsiifnu barumsi nuti kenninu baay'ee murteessaadha koolleejjoonni jechaadha. Beekamtiidhuma argachuu fi koolleejjiin keenya guddaadha akkana ta'e kana ta'e otoo hin taane ammam jireenya barataa gubbaarratti dhiibbaa uumu. Ammam beekumsa sagalee Waaqayyoo dhugaa ta'e horate. Namni nuti barsiifnee leenjifnee baanu deemee dhaqee namni kun akka kennaa isaatti waldaa kiristaanaa keessatti bu'aa buusuu danda'a. Waldaa dhaabuu danda'a. Namoota tajaajiluu danda'a. Beekumsa qabaachuun barbaachisaadha. Lammaffaa immoo jireenyi isaa ammam jijjiirameera. Koolleejjiidhaan baradhee baadha. Jireenyatti immoo hojjetama. Gaafa dhaqee waldaa kiristaanaa wajjinii nama wajjin walii galee jaalalaan tokkummaadhaan hojjechuu hin danda'u. Kanaaf qulqullinni koolleejjootaas jira. Qulqullinni barataa irratti hojjechuu qabna mataa keenya. Barataa dhufe sana gubbaa irratti hojjetamuu qaba. Barataa sana gubbaa irratti egaa hojjetamee achitti ilaallamuu qaba. Waldaa kiristaanaatiif bu'aa hin buusu namoota hojjechiisuu hin danda'u yoo ta'e beekamtiin nuti kenninu baay'ee murteessaadha. Kunis akka barumsaa biyya lafaa namni horii kootii nan baradhe rakkina maal qabaa horii kiyyaa nan baradhe jedhu miti. Yeroo barataa fudhannuu kaafne waamnee teechifnee gaafachuu mul'anni kee maali? Maaliif barachuu barbaadde namoota hedduu nan gaafadha. Yeroo baay'ee gaafadheera. Akkasitti ani barataa cimaan ture barumsi naa dhufuu didee kanallee baradha dheenii an jedhanii dhufan jiru. Rakkoon qulqullinaa kuni mana barumsaa wajjin waliin qabatu isa jedhuun kaasaa jirtu abbasni. In qabata mana barumsaa wajjin koolleejjota wajjin in qabata. Maaliifi haaraa yoo ta'e nama hubannaa hin qabne yoo ta'e irratti hojjechuu qabna koolleejjii. Namni dhufee macaafa qulqulluu baratee bahe hundi tajaajilaa ta'uu hin qabu dirqama. Dirqama tajaajilaa ta'uu hin qabu. Gizee kana jennu tajaajilaa waltajjii jechuudha. Karaa biraatiin tajaajiluu danda'a. Kana wajjin wal qabsiisnee gamaa inni
akka amma yaada kaasaa jirtanitti tajaajiltoota amma dhufanii barachaa jiran yookaan namoota amma dhufanii baratan keessa kennaa isaanii malee dhufanii iddoo isaanii waan dhaabataniif qulqullina tajaajilaa dhabuu kana fidaa jiru baay'inaan. Isa dhugaa yaadi isin kaasaa jirtanii. Durumayyuu qulqullinni tajaajila arga jiraatee isin immoo dur jiranni kaasan irraa namoonni kaasaa jiru namoonni baay'een kaasaa jiru. Isin immoo beekumsa isaan qaban irratti dabaltanii fi warra kana muuxannoo maal ga'umsa kennaafii jirtu akka immoo haa ta'u ture mee gara fuulduraatti. Wanti ta'uu qabu namni hundumtuu tajaajilaaf macaafa qulqulluu barachuu hin qabu. Jireenyaaf barachuu qaba. Warri waamicha qaban immoo jiru. Waaqayyoo kan waame akka waldaa kiristaanaa tajaajilan akka babal'isan akka barsiisan tajaajila garaagaraatiin waldaa kiristaanaa keessa akka hojjetan kan waamaman jiru. Koolleejjiin mana barumsaa namoota kana kallattii kamiin iyyuu haa ta'u gizee simatu ulaagaan beeksisa gubbaarratti baafamu jira. Beeksisa gubbaarratti ulaagaa baafame sana dubbiseen dhufa namni. Isa qofaadhaan galmeessuun gahaa miti. Barataa dhufu gizee simatan maaliif barachuu akka barbaade kaayyoo isaa gadi fageenyaan gaafachuun ittiin tajaajila argadhaadha baay'een isaanii gizee dhufe bakkee hojii argadhaa boota argadhaa ittiin hojii barbaacha biddeena barbaachaa kan dhufan jiru. Waamichi garuu waaqayyo nama waameef akkatti tajaajilchiisu waan laatuuf qaba inni gaaffii biraati. Garuu kan ta'uu qabu namni kaayyoo dhaabbateef waamicha waamameef sana waamicha isaa galmaan ga'uudhaaf waa guuttachuu qaba beekumsa macaafa qulqulluu dhufee fudhate. Ittiin beekamtii argachuu duwwaa miti. Isa kanadha yeroo baay'ee kan nuti barattoota keenya cimsinee hubachiina. Namni tokko mana barumsaa macaafa qulqulluutti amma dabarsetti gaafa ba'u waraqaa sana fuudheen agarsiisu waldaatti. Kanan digirii fudhadhee dippiloomaa fudhadheen jedhu inni dookumentii keessa taa'a. Jireenya. Kanaaf irratti hojjechuun koolleejjiin macaafa qulqulluu sirriitti bilcheessuun barsiisuun gorsuun jireenya barataa sana gubbaarratti dhiibbaa uumuun baay'ee barbaachisaadha. Beekaa fakkaatee dhufanni kaan anuu beekaadha gaaffii gaafataa hin deebisa waa baay'een na mudataana yeroo baay'ee. Macaafuma qulqulluuyyuu waldaa dhaabeef hojiin kennaawwan garaagaraa irraan hojjetameef hubate jechuu miti. Kan gaaffii garaagaraa kaasan jiru. Taa'aa tasgabbaa baradhaa. Yeroon kun yeroo barumsaati. Yeroo boqonnaati. Yeroo kadhachuuti. Yeroo barachuuti. Sirriitti gubbaatti hojjetamuu qaba. Barattoota dhufan gubbaa irratti jechaadha. Beekumsa qofaa otoo hin taane jireenya isaanii gubbaatti hojjetamee asii bahuu qabu gizee gara koolleejjii dhaqan. Kanatti daballee maalti kaasuu qabna? Isin amma namootuma dhufan qofa walitti qabdanii galmeessanii barsiisuu jalqabdu moo namni tokko barachuu gaafa dhufu waldaa kiristaanaa irratti waraqaa geggeessitu fidatee waldaan immoo akka kennaa isaatti yookiin immoo akka ayyaana irra jirutti ilaaltee isiniif erguu dandeessi. Ture minni tu yaadni kun jiraate jechuudha. Isa kana walii galtumoo akkam isin? As gubbaa irratti yaada lamatu jira. Kan waldaan xalayaa geggeessitu waraqaa qulqullinaa barreessanii fi kan waldaan ergatan jiru. Waldaadhaan kan dhufan. Akka dhuunfaattis immoo otoo waldaan hin ergiin kan dhufanii baratan jiru. Yeroo tokko tokko karaa waldaa kiristaanaas rakkoon jira baay'inaan yeroo tokko tokko duwwaayyuu miti. Waldaan nama ergitu tajaajiltoonni baay'ee hedduu ta'uu danda'u. Muti ebelu qofaadhaaf xalayaa kennina inni qoftee haa baratu. Inni kun immoo yoo barate eessa tajaajilaa yaada jedhu yaadni boruu eessa tajaajila yaadni jedhu illee jira. Ilaalcha akkasii gubbaarratti nuti maal goonaa nama sana waldaan kanfaltiillee kanfaluufii baattu waa'ee iddoo boruu eessa tajaajilaa kan jedhu illee haadhiiftu. Mul'ata isaa qulqulleessite dhuunfaadhaan nan baradha hoo jedhe waraqaa qulqullinaa akka inni fiduun taasifna muti. Boruu eessa tajaajila namni lafa mul'ata isaa tajaajila. Yeroo baay'ee waldaan kiristaanaas irratti rakkina qabu. Nama nan baradha mul'atan qaba jedhu nama karaa waldaatiin ofii isaaniitti barsiisuu barbaadanii malee waldoonni baay'een hin kennan. Xalayaa kennanii fi hin geggeessan. Lammaffaa immoo koolleejjiiwwan jiran gubbaarratti koolleejjii keenyatti baratte malee bakkee akkasitti akka nuti barattu siif hin kenninu. Waldaan keenya koolleejjii qabdi achitti baradhu. Inni sunis asitti baradhu kan jedhu jira.
Kana gubbaa irratti nuti maal goona? Warra waldaan erganis haa ta'u hin fudhanna. Warra dhuunfaadhaan dhufan immoo waldaarraa xalayaa qulqullinaa fiduu qabu. Kaayyoo maaliitiif akka baratu? Waldaa sana keessatti akkamitti akka inni qabamee jiru? Waldaa hin qabu hoo jedhe gaaffii guddaa nutti. Nama waldaan qabu akkasumatti dhuunfaadhaan baradhade miseensa waldaa tokkoo ta'e waldaa tokkotti qabamee tajaajilamee iddoo sanaa akka miseensaatti dhufuu qaba malee eenyuuf leenjifna achi gubbaa irratti nuti of eeggannoo cimaa goona. Wanti nu mudates jira haala akkanaa gubbaa irratti. Kara deemaa callisneen keessummeessinu. Callisneen keessummeessinu. Inda'uun maali kiristaanaa maali yoon baradhe jedhee ortodoksiin waldaan ortodoksii gisee dhufan jiru. Abbaa ilma hafuura qulqulluutti namantu miti anis nan amana gara Jimmatti giseen barsiisaa ture. Nan baradhaa yoon peentee ta'uu baadhee beekumsa macaafa qulqulluu barachuu hin danda'u. Barachuu hin dandeessaati dura muti kan barsiifnu maal akka ta'e kan keenya baruu qabda jedhee teechisee itti mee. Meebii namni kun amma maaliif barachuu barbaade? Waraqaa iddoo sana koolleejjiidha maqaa koolleejjii waan jedhameef waan koolleejjii akkasiirraas baradhee bahiira waan jedhu waraqata qabachuu barbaade malee waa'een kaayyoo koolleejjii kun dhaabbateef hin galleefi. Yoon dogoggoruu baadhee turtii waggaa 5 natti fakkaata hundeeffamni koolleejjii kana. Bu'aa isin buustan hammami? Barsiisa keessaniitiin hammamtu jijjiirame? Barsiisa keenyatti bu'aan nuti buufne tokkoffaa naannoo fageenya gubbaarraa kan jiran gara baadiyyaa nama 10, 15, 20 akkasitti bakkeen nuti itti barsiifne jira. Barsiifne eebbisiifne. Waldaadhaaf ga'umsi isaanii horatanii waldaadhuma kiristaanaa keessa tajaajilaniif bu'a qabeeyyii kan ta'an jiru. Kaan immoo waldaa gubbaa irratti amma kanan tajaajille akkasumatti kan baratan har'a dhufanii naannoo Finfinneetti illee galanii Waaqayyoof haa galatu soortuu waldaallee ta'anii hija godhatanii har'a baay'ee abbaa ta'anii gisee isaan tajaajilan kan allaalee gammadaa jiru namoonni baay'een jiru. Ammumayyuu. Giseetti barsiisaa jiru yeroon itti barattoota keessaa warri muuxannoo tajaajila dheeraa qabanii fi umurii dheeraa qabanii matumaan chaaleenjii na godhan jiru. Kuni daa'ima miti maa barataa? Umuriin isaa daa'ima waggaa 20 hin dabarre namni jedhame jira. Har'a garuu namni sun soortuu beekamaa. Waaqayyo kallattii hundumaanuu eebbisee jechaadha. Guddatanii jechaadha. Nama mul'ata qabu yoo barsiifne boruutti hin qaanuuf yoo irratti hojjetame. Namni kaan immoo kan hojii dhuunfaa qaban, kan hojii mootummaa hojjetan, beekumsa macaafa qulqulluu qabaachuu fi jireenya isaanii jireenya hafuuraa guddachuudhaaf kan baratan jiru. Isaan akkasiillee kan baay'ee egaa barumsa kana barannee eebbifamne irraa jedhanii baay'ee guddatan jiru. Kana gisee ilaallu baay'eedha baay'ee amma kana 2, 3 jenneen dubbannu dhugaa ba'umsa qabatamaa ta'e qabna. Deebi'anii dhufanii kan dhugaa nuu ba'an jiru jecha. Waan namatti toludha baay'ee. Akka komiitis akka yaadatti siin karaa alaa wanti nuyi dhageenyu maali namoonni kolleejjii Baayibil kolleejjii irratti baratanii baay'ee yeroo baay'ee maaliif filoosoofii yoo ta'u maaliif ta'u maaliin sababni isaa? Yeroo baay'ee macaafa qulqulluu baratanii erga ba'anii booda dubbii Waaqayyoo qulqullaa dhiisanii ba'anii yaada mataa isaanii maa tajaajiludha. Koorsii dhumti koolleejjiitti nuti kenninu baay'ee murteessaadha. Qulqullinni koorsiin koolleejjiitti kennamu maal fakkaata? Koorsiin koolleejjii tokko keessa galee kana sanan jedhu maqaa kan qabu jira. Matuma isaati. Barumsi filoosofiin koolleejjiin kennan jiru. Afaan illee gabbifachuudhaaf afaan rakkina qabu. Wantoonni adda addaa kan itti daddabalaman jiru. Isa kana gubbaa irratti rakkina guddaatu jira. Akkuma waliigalaatti iyyuu. Koorsiiwwan koolleejjiin kennan qulqullaa'aa macaafa qulqulluudha. Macaafa qulqulluu amma ta'etti gadi fageenyaan ijoonsaa kan caalu barumsa hafuuraa barumsa macaafa qulqulluu kan ittiin hojiin hafuuraa hojjetamu ta'uu qaba. Kan wantoota taanaan gara biraatti dabalachuu hin danda'ama. Walitti makamaadhaan. Walitti makamaadha. Yaa amma immoo akka yaada waliigalaatti darbina. Yaada waliigalaa gaaffii tokkoon isiniif kaasamaa inni. Yeroo baay'ee tajaajiltoonni
maqaan isaanii babbadanii maqaa gaarii jechuun maqaan isaanii badee gaafa jedhu namoonni maqaa gaarii kan hin kenninee fi miidiyaa gubbaarratti gaafa maqaan isaanii badee kaasanii deebi'anii qalbii diddiirrannaa akka waan ofii isaanii fudhataniitti yookaan immoo akka saba wajjin qalbii diddiirrannaa fudhataniitti dhiifama gaafachuutiin as ba'u gara waldaatti yookaan immoo gara sabaatti yookaan immoo gara uummataatti achi asii yeroo qalbii diddiirrannaa keessaa baaneerra yookaan immoo dhiifamni nuu ta'eera yookaan immoo dhiifama nuu godhaadhanii dhiifama gaafachuutiin as baanii of beeksisu. Dhiifamni kan gaafatamu namaaf moo waaqayyoof akka barsiisaa macaafa qulqulluu tokkotti si maal jettu kana? Eenyuuf dursu qaba dhiifamni? Ofii isaanii waaqayyo wajjin moo ofii isaanii nama wajjin kamtu dursu qaba? Inni kuni tokkoffaa gubbaarratti tajaajiltoonni gocha akkanaa waan sagalee waaqayyootiin fudhatama hin qabne waan jireenya saba waaqayyoo fuulduratti qulqullina hin qabne raawwatanii matuma isaaniitiin waan gaarii gochaa hin jiran waan fokkisaadha. Ta'ullee egaa dogoggoranii kan sirreeffamuu qaban aaboo waldaa kiristaanaa keessatti tajaajilan sanaati. Waldaan sun egaa isaan dogoggoranii booda jarreen kana dhaabdee waldaan seera qabdi. Seera hin qabdu taanaan baay'ee rakkisaadha. Tajaajiltoota kana dhaabdee waldaan kiristaanaa adabdee karaa gamashiitiin karaa bulchiinsaatiin jarreen kun yaada garaa geeddarannaa dhugaa akka qabaatan taasisuu qabdi. Innam waldaan kiristaanaa jechaadha waldaan isaan keessa tajaajilan. Waldaan sadarkaa kana hin goonetti yeroo ammaa kana wanti nuti amma miidiyaadhaan waan garaa garaatiin ilaalaa jirru kuni wal saaxiluu jira waan garaa garaa jira. Achi gubbaarratti jarreen warra saaxilan kana sodaatu yoo ta'e jarreen kun ammas yaada garaa geeddarannaa dhugaa hin goone hin taasifne yoo ta'e ammas dhokatanii tooftaa biraatiin yaada sanarraa hin deebi'an jechaadha. Yaada kana kan hin kaasee fi raajummaa isaatiin namoonni isa beekanii raajii dogoggoraa raajee deebi'ee immoo qalbii diddiirra dheeraadha. Faarfataan faarfannaa dogoggoraa faarfate yoo jechuu baannee gocha dogoggoraa dogoggoree dhiifama gaafachuu kan qabu erga dogoggoreetu hin ta'in duruma ofii isaaf qabu immoo jireenya gaarii jiraachuu qaba kan sabni ichisaa erga isa jiraateeti jedhamee yaadama. Inni kun maaliif barbaachisa? Dhuguma qalbii diddiirateetu dhufee sabattas ba'ee an qalbii diddiirra jechuun isaa kun fudhatama qaba. Qalbii diddiirrannaan ittiin saba fuulduratti fudhatama argachuuf otoo hin taane jalqaba duraa fuula waaqayyootti yaada garaa dhugaadhaan yaada cabaadhaan namni kun deebi'uu qaba. Deebi'ee jireenyi isaa ijaaramuu qaba fayyuu qaba. Gocha balleesse waan akka dubbii waaqayyootti hin taane sana waan irraa maqe sana kallattiidhaan yaada garaa geeddarannaa dhugaa taasise jireenyi isaa deebi'ee fayyuu qaba. Tajaajilaaf ariifachuu otoo hin taane tajaajilli nama jiraateef tajaajila. Kanaaf as gubbaarratti ammas gahee waldaa kiristaanaa qabdu baay'ee guddaadha. Waldaan garuu bara kana dadhabdeetti sababii garagaraati. Sababii garagaraati. Amma namni tokko waldaa kiristaanaa keessatti yoo dubbate cimsee yoo dubbate hoogganaa kana nuu buusaa jechuutu jira. Yeroon itti waldaa tokko gubbaarratti tajaajilaa turetti gaafa waan tokko sirreessuudhaaf gaafa ni jajabaadhu waaqayyoon kadhadhaa nama kana waaqayyoon irraa kaasuu gizeen itti jedhamee jiraan. Gaafa dhaga'u garuu naan gadde yaa waaqayyoo namootaaf ani bu'aan buusamoo ani namoota miidha gaafan jedhu garuu eenyu jedhe gan jedhu gaafan bira ga'u namni jedhe sun rakkina qaba. Rakkinni isaa waan tuqameef nuti rakkinni isaa dogoggorri isaa baay'een ammaan faarfattootaa arraajotaa waan adda addaa jenneera. Soortuu waldaa kiristaanaa hooggantoonni waldaa kiristaanaa gahee olaanuu qabu. Sirreessuu qabu nama waaqayyoon sodaanne nisaa galchanii tajaajilatti deebisuu qofaa miti haa ta'u. Tajaajilatti deebi'ee daddafee waltajjii argachuudhaaf yaada garaa geeddarateera yaada garaa geeddarachiifneera jedhanii daddafanii beeksisu. Inda'uum yaada garaa geeddarannaan miidiyaa gubbaatti beeksisuun maaliif barbaachise? Waldaa sanatti haa beekamuu malee. Daddafee waamamuufi karaa tokkoon deebi'eera jedhamee haa dubbatamuufi. Kanaaf as gubbaarratti waldaan kiristaanaa gisee jennu hooggansi waldaa kiristaanaa gubbaarra jiru akka ta'utti gaheesaa bahuu hin dandeenye. Dadhabbii qabna as gubbaarratti. Hammallee waan nuti gahee keenya hin baaneef waan hooggantoonni waldaa kiristaanaa gahee isaanii hin bahiniif karaa biraatiin aaboo waldaa caalaatti kam sodaachuutti ta'anii maqaa koo na saaxiluu akkasana godhuu isa jedhu isa kana sodaachuutti deebi'an jechaadha. Waan waldaan kiristaanaa hojjechuu qabdu
qaamni biraa hojjetee qaamni sun immoo jarri qilleensuma gubbaa irratti deebinee irraa amannee irraa ittiin deebinu maal jedhu hammam hordoffiin jira. Waldaan hammam hordofti. Waldaan hammam duukaa buuti. Inni cimaan inni murteessaan waldaan kiristaanaa aboo waaqayyo isheef kenneen hojjechuu qabdi. Jireenya namaa gubbaa